Maatiiwwan Oromiyaa kiyya, qophii keenya har'aatiin immoo namni tokko gammachuu yoo barbaade maal maal gochuu qabaa fi maaltu irraa eegama kan jedhu qophii tokko isinii qabadhee dhiyaadheerra. Hanga dhuma qophii kootti na waliin tura. Subscribe gochuu hin dagatiinaa. Waan hundaanuu namni si fakkaatu kan biraa addunyaa kanarra iddoo kamiyyuu akka hin jirre hin dagatiin. Kanaafuu ati nama addaa ta'uu kee tasumaa hin dagatiin. Wanta jiruu kee keessatti si mudatu hunda keessaa barumsi guddaan akka jiru hin irraanfatiin. Rakkoo yoo si mudate akka irra darbamu hubatta. Gammachuus yoo ta'e akka darbu hin dagatiin. Wanti tokko akka ani yaadu ta'uu dideera jettee garmalee hin gaddiin. Wanti ati anaaf hamaadha jettee yaaddu hundi ati hin hubanne ta'a malee keessoo isaatti waan boru baay'ee si fayyadu qabaachuu akka malu hin irraanfatiin. Namaaf jettee karoora kee dhiiftee karoora nama birootiin hin masakamiin. Waan itti amante malee wanta itti hin amaniin hin hojjetiin. Wanta namoonni si jaallatan siif godhan aarsaa ta'uu hin irraanfatiin. Nama gaafa ati rakkoo keessa turte yaada gaarii dumbulloota akkas taatu siif kenne abadan hin dagatiin. Yoomuu taanaan amalaaf naamusa gaarii qabaadhu. Namattis rabbittis qajeeluu hin irraanfatiin. Kophummaa sodaattee hiriyummaa siif hin fayyadne keessa hin seeniin. Nama sammuu kee si qancarsu kan akka of tuffattuu fi xiqqeessitu of ilaaltu si godhurraa fagaadhu. Waan feete tahi, sadarkaa feete irra gahi. Tasuma nama kamiyyuu taanaan hin tuffatiin. Kan ati har'a tuffattee bira dabrite rabbi biratti kabaja inni qabu hin beektu. Boru innumaa ati tuffattee eessa akka gahu hin beektu waan taheef. Yoomiyyuu taanaan nama muuxannoo qaburraa barachuu, dogongora keerraas barachuu irraa of duuba hin jedhiin. Qabxiin konni dhumaa waan kamiifuu taanaan akkasitti hin barfatiin hubadhu. Waan yaaddu kamiyyuu galmaan gahuudhaaf sammuu keetiin ala wanti si daangessu akka hin jirre hubadhu. Nagaan oolaa. Oromiyaa kiyya waan daawwattaniif galatoomaa jecha subscribe gochuu hin dagatiinaa. Koomantii keessan karaa jalaa naaf barreessaa.